Tinsuun baay'ee dhukkubsatte jechuudha. Baay'ee waan nama gaddisiisuu fi baay'ee waan nama naasisuudha jechuudha. Wantoota hin ta'ama yookaan immoo ituu hin uumama jedhamee hin yaadne kan tinsuu irratti har'a uumame. Innaa viidiyoon har'a gadhiisanii baay'ee waan nama naasisuu fi baay'ee waan nama gaddisiisudha. Innaa viidiyoon immoo ituu itti aanu maaliin akka nuuf deebi'u hin beeknu garuu viidiyoon har'aa kuni baay'ee nama naasisa jechuudha. Innaa harmeen Alaazaar kaatee galuudhaaf turte. Garuu haa ta'uyyuu malee wanta mudate argitanii jirtanii gatteen galti natti fakkaatu. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabiskiraayibii sheerii gochuu hin irraanfatinaayi. Innaa tinsuun baay'ee dhukkubee jechuudha. Baay'ee dhukkubee dhukkubbiin illee walii lama isa nama naasisuu fi isa nama naasisnetu jira. Kun garuu baay'ee nama naasisaa, baay'ee nama rifachiisaa, baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Tinsuun yoomirraa akka dhukkubsachuu jammartee ni beektan jedhee yaada jechuudha viidiyoo tana duraatirraa. Innaa harmeen Alaazaar tinsuun immoo ituu viidiyoo kaleessatirraa akka mana kootii deemtuun barbaada, kobummaa koon barbaada, nageenya koon barbaada, mana koo qofaa koon jiraachuu fedha. Kanaafuu immoo ituu sin barbaadu deemii gara maatii keetii, gara ijoollee keetii, gara bultii keetii deemii. Aniin kophaa koo ta'uun barbaadaa jettee turte harmee Alaazaariin jechuudha. Innaa haati harmeen Alaazaar immoo ituu kaleessa viidiyoo kaleessa irratti hin deemu yoo barbaadde na yaamtee yoo barbaadde deemi kannaan jettu ani maccaawashaa kee miti jettee turte jechuudha. Har'a garuu immoo ituu jechoota tinsuun jetteessanii ergaa namni tokko kan nama tokko bira taa'u yoo jaalalli jiraate namni sun si jaalate yoo si barbaade qofaadha kan nama san bira taa'uu dandeessu. Garuu immoo bakka namni sun sin barbaannetti yookaan immoo ituu jibbamaa yookaan immoo bakka hin barbaadamne taa'uuni siifillee nageenya hin kennu waan ta'eefu anis immoo ituu jechoota tinsuun kaleessa jettu san ani raakamullee bakka nagaadhaan taa'ullee na yaamtu sammuudhaan hin jirtu jechuun ofitti hin jirtu nageenya qabaattee osoo hin taane nagaadhaan osoo jiraattee takka kootu takka deeminaan hin jettu ture. Anis immoo ituu erga nageenya isheedhaaf kennee ani deemuu koo nan deema ani raakamus takkaa deemu takkaa deebus nan deema jedhee murteessee jira. Bakka hin jaalatamne taa'uun ni ulfaata. Kanaafuu gara maatii kootii maatii koo baay'ee yaadee jira. Anis immoo gara maatii kootii nan deema jettee jechuudha. Ani dursallee immoo ituu kanas taa'uu fi maatii koo bultii koo nan qaba. Isaan maatii koo irraa fagaachuun koo sababa fayyaa kootiiti malee ani as taa'uu jaaladhee miti. Maatii koo bira osoo hin taa'ee maatii koo wajjin osoo hin dabarsee natti tola. Mana kootti osoo hin dabarsee waan kamiyyuu natti tola. Garuu immoo sababa fayyaa kootiiti kanan asitti dabarsaa jiru malee jaaladhee miti jettee jechuudha. Innaa harmeen Alaazaar haala saniin dubbatte jechuudha deemsa murteessite. Akkasuma immoo ituu Alaazaarittis nan himaa akkan deemu heduu tinsuun immoo ituu namoonni immoo ituu na arrabsitanii ani arraba keessanitti hin qabamu. Maaliif jennaani ani keessa koo natu beekaa nama immoo ituu minaaminii kanatti amanuu miti. Alaazaar immoo ituu beektanii sammuunii matatiitti gooti jedheenii ture jechuudha tinsuutti. Innaan immoo ituu akka waan sanii nama amantaan koo naaf eeyyamu miti. Nama mana amantaa koo deemee boo'ee amantaa koo kadhannaa taasisu malee nama bakka hin taane nama Waaqayyoon ganee bakka hin taane deemu miti. Namni immoo ituu maamii gara mana keetii deemii gara maatii keetii deebi'inaan jettanillee hedduutu jira. Warroota immoo ituu na cinaa dhaabattanii warroota immoo na gorsitanii gorsa keessanis nan dhagahaa. Baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja. Tinsuun immoo ituu ani jibbee miti. Ani jaaladheetiin kan mucaa kootti fide natti fakkaate malee jibbee miti. Tinsuu ani amala ishiin tokko na kabajjuu waan tokko irratti kanatti tinsuutti aaree malee ani jibbee miti tinsuu. Immoo ituu warroonni nama nu banne akkanumaan nama arrabsitanii maamiin maal taate ishee dura akkas jaalattu sanii ishee dura akkasiin mararsiifattu sanii maaliif taatee ganatti qayyaramte
tinsuunuu ishee dura akkasitti jaalattu harmee maamii jettee ishee duraanii akkasiin wajjin taatu sani maaliif itti jijjiiramte jettanii osoo hin qoratin osoo waan hin beekin warroonni immoo ba'ee teessanii quba namatti qabdanii kun fudhatama hin qabu ani nama amantaan koo naaf heeyyamu miti ani nama galgala ganama mana amantaa kooti deemee kadhannaa taasisu malee nama seexanatti amanu miti ani ofii kiyya akkas godhee osoo hin taane namni biraatu godheedhaan kan nama san argu ta'e yookaan nama san natti agarsiisan ta'e namni sun na jibbisiisa akkas ta'e haa godhuu haafuuti jettee jechuudha. Innaa Alaazaar immoo akkasiin haasa'aa jirtu Alaazaar dhufnaanii maaliif na barbaadde naanii kootu maaliif na barbaadde maaliif jettaa jechuun yeruma kamiyyuu nageenya hin barbaaddu nageenya feenii nageenya dharraatu jennaanii nageenya nan barbaada na fedhasi nageenya barbaadu jibbee miti garuu immoo wanti nani fedhu waan hin jirreefi jechuudha bilbilan irratti bilbilan anna kanaafuu mooytu ani wanta tokko sin jechuun barbaade tinsuuni kaleessa kootu naan jettee har'a deeminaan jettee ani immoo sababa saniifuu kaleessan deemuun jedheen ture garuu har'a mooytu wanta hundaa yaamee bakka tokko bakka hin jaalatamne taa'u waan ulfaatuuf deemuun barbaade jennaani baay'ee das nama jedhe atillee mooytu waan maqaa gaarii naa kenniteef waan miidiyaa irra baatee haadha kee matatanyaa jettee haadha akka hin qabne itti qoxxori malee haadha matatanyaa hin qabdaa jettee hin qabu jedhe ana nama akkasitti na beeku jennaan akkasitti sin beeku jedhe akkamitti akkasitti jennaan haalli tokko natti fakkeesse jennaan amma haalli tokko natti fakkeesse osoo hin taane waan maqaa gaarii naaf kenniteef galatoomii garaa haadhummaa jedhee wantoota miinqa dabarsee si bira ture garuu mooytu gatiin haadhummaa siif hin galle humaa gochuun danda'u kasanii waaqayyo mooytu tinsuulee nama nagaan hiikee nama daa'ima ishee haammachiisu haa taasisu sis immoo nama daa'ima kee si haammachiisu si haa taasisu jennaan naamin jedheeni osuma akkasiin haasa'aa jiranuu tinsuun ta'e Alaazaar jette Alaazaariin kee dhagaanii kaatanii yoo dhaqanu tinsuu dhiignii balleesse jechuudha innaa arginaa baay'ee nama rifachiisa kenna dhugaa rabbii ani haalli Alaazaar ta'e sun keessatti ani baay'ee wajjin na bochise jechuudha dhugaa rabbii tinsuun akka isheen itti boosu argitanii jirtanii Alaazaar immoo rifateetu inni akkuma ol seeneen jilbiifate jechuudha hanga isaanii mana fincaanii seentee seesistee baastu ani naan galle jechuun gidee tokko namarratti murteessuun illee gaarii miti namoonni koomentiin tokko isa migibii kenniteef sanii akka ulfirraa ba'uuf akkas taasistee minaamin jedhu jechuudha namoonni koomentiin tokko jechuudha guyyaa san kenniteef hangaarraa turee namarraa baasamu akkam garuu innaan murtiin akkasii ta'e namatti haafuu wal lolan jedhaniitillee akkas jechuun beeku michiis ta'uu danda'a wantoota baay'ee ta'uu danda'a rakkoon qabus ta'uu danda'a garabbiin namaan galu garuu annaa haala saniinii tinsuunii haala irraa bahee fakkaataa garuu mooytu wanta borudee aniin immoo hin beeknu murteessuu duraa wanta qabatamaa arginee wayya jedhee yaada innaa viidiyoon isaan immoo har'a gadhiisan kana fakkaataa laayikii sabskraayibii sheerii gochuun irraa fatinaa baay baay